Haadhaa gaayatul jahli beekadhu wallaalummaa irraa maayyii. Qowmii qowmii barnoota diin hin qabne ta barnoota duniyaa hin qabne akkas taate. Laaladhu salfii takka wajji salaatan innamal mu'minuuna ikhwaa jee rabbiin. Warri siyaasaa makluuqaalleen innama siyaasiyyuuna ikhwa akkas jechuu bar. Warri wal deeggaru warri gartee paartii takka wajji wanni godhu wal jaalatan waliif dawwalan wal quba qabaatan guyyaa immoo kun keessaa utaalee horaa dhiise hin taane yoo paartii teessan san gidee inni jee kana baattu kana mintikishoo yaanii gartee wal arrabsan. Idan duuba gartee ummata muslimaa ka gartee diin takka wajji qabu islaamummaa gartee sababaa siyaasaatiin nama muslimaa tokko jibbuu.